Qul jedhi yaa ashrafal khalq, yaa nabi Muhammad, a'uudhu nin tikfama yookaan nin maganfadha, birabbin naas, uumaa namaatiin, malikin naas, handhuurfataa namaatiinin tikfama. Suni Allaha jechuudha ga. Ilaahin naas, gabbaramaa namaatiinin tikfama. Min sharril waswaasil khannaas. Min sharril waswaasi, hamtuu isa waswaasaa taheetirraahin tikfama. Isa heewasaa taheetirraahin tikfama. Al-khannaas, booda aanaa kan tahe yeroo gabrichi Rabbii zakkaru jechu. Alladhii, inni sanuu, yuwaswisu, kan waswaasu jechuu, kan heewasu yookaa, fi suduurin naas, qomoowwan namaa keessa. Sun gaa sheyxaana sirraa fagaate jechuu gaate Rabbi zakkarte. Rabbi warra Rabbiin zakkaru nu haa taasisu. Allahani minal jinnati, jinniirraa kan tahe, wannaas, namarraahis kan tahe jecha. Ibaaraan gabaabbinaan kana fakkaata. Waanin haqa qunname keessatti Allahamatu haqa na quunnamsiise. Waanin dogongore keessatti lubbuu tiyyaa fi sheyxaanarraahi Rabbiin araarama gaafadha. Wabillaahi tawfiiq, wamaa tawfiiqii illaa billaah.